walaloo khuduraa walgaytii Oromoota khante irreecha baga geessan jechuun fedha. Ibidda takka takka khaleessa halkan sa'atii takka booda saa waaqni dungoo isaa qabsiisee qoraan sadi dhaabeen gaazii itti firfirse khibriita itti fureen furdura kiyyatti ibse ibiddi qoraan sadii jaalala keenya waggaa sadii yaada godhee fageessee fidee fudhatee deebise dhumarratti lafarratti ibiddichi daaraatee jaalalli kee na biratti haareyate ibidda takka takka khajattu tun tarii hin amantu taha onnee isaa osoo hin qusatin akkasi jaalachaa ture takkitti abaaboo jiruusaa inni siif jedhee mure aduu maal naan ja'aniitiin ati jalaa xooleessite xa'oo dhiifama jettullee akka ittiin godhin dhiifte tarii hin amantu taha si malee akkan dhaabbanne akka hin ifne hubattee gaafa akka daamaraa masqalaa sitti naanna'ee gubate ashiitaa abshir jettullee itti waaddatin hafte wareega samaayii malee daaraa gootee akka dhabamte ammallee tarii namantu taha suphee cirrachaatiin qaama isaa xooleessitee baarneexaa ciccitaatiin mataa isaa golgisiiste namummaa irraa sii bahee gaafa jabanaa siif tahe buna inni cororsuun addooyyee meeqa barte barakaa inni buusuun dhiira meeqa mararte isa inni siif qabbanaa'u jabanaa kun hin dhagahu jettee akka isa darbatte tarii namantu ta'a mana dargaggeessaatii ati keessaatii baatu gadi dhangaa keessaa dhabullee foolii keef ofii qadaadee akkan seenne ba'aa ture keessa isaatti imimmaan buusaa si gaada si barbaada aadaa jiruusaa tarii hin amantu ta'a arraba gaagura meeqaa dhamdhamuu rarraafatee cabduu gogaa kee qofaaf akka qalbii isaa gate tarii hin amantu ta'a haa ta'u dhabii amantiin amana dhabde bor seenaatti jijjiiramti seenaan ni barsiifamti deebitee ni amanamti
Galatoomaa.